akka fuudhee jaalatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota chaanaalii kootii akkam jirtu nagaa jirtu nagaa kootii galata waaqayyoo baga nagaa taatanii har'as viidiyoo haaraa qabadhee isiniif dhufeen jira. Akka jaalataniis abdiin qaba. Yeroo hundumaa hin beektanii wanti ani fidee dhufu waa'ee jaalalaa, waa'ee rifeensaa, waa'ee ekspiriyaansii biyya arabaatii fi akkasumas biyya keessatti qabu wantoota adda addaatii wanta itti fayyaduu danda'u. Biyya garaagaraa illee deemeen jira erga dhufeetti ijoollee hedduu wanta na gaafataniif deebii keessa isinii fidee dhufeen jira. Egaa yeroo jalqabaatti gara chaanaalii kanaan kan dhuftan sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'a akkasumas immoo mallattoo bilbilaa gaaxxuquudhaan yeroo hundumaayyuu viidiyoon kun atattamaan akkasiin bira gahu godhuu ni dandeessu. Galatooma har'a viidiyoon ani qabadhee dhufe jechuudha. Ijoolleen baay'een waa'ee yuutiyuubii ijoollee hedduun na gaafate. Baay'een keessan ji'a ji'aasiif kaffaluu naan jettu. Baay'een keessan immoo akkamiin viidiyoon gadhiifama naan jettu. Baay'een keessan ijoollee garaa garaa gaaffii garaa garaa koomeentii yuutiyuubii irratti na gaafattanii jirtanii. Gaaffii keessan asuma irratti walii galatti isiniif deebisa jechuudha. Akkasumas immoo faayidaan ani yuutiyuub irraa argadde isinitti hima jechuudha. Yuutiyuubiif faayidaa maalii akka qabu jechuudha. Egaa hundumti keessan iyyuu hin beektu yuutiyuubii banuudhaaf banuu osoo hin taane kan nama dhibu tamalkaachii yookiin immoo viiyuu argachuudha jechuudha. Ulfaataa kan ta'e fakkeenyaaf viidiyoo isin hojjettan namni hedduu isiniin ilaalu taanaan qarshii isiniin kaffalamu. Qarshiin kan isiniin kaffalamu akkaataa ilaalchaatiin jechuudha. Fakkeenyaaf warri isiniin ilaalu hundumti illee Itoophiyaa keessa kan jiran taanaan birriin isiniin kaffalamu baay'ee gadi bu'aadha. Akkasumas immoo warri isiniin viidiyoo keessa ilaalu Ameerikaa yoo jiraatan qarshiin isiniin kaffalamu illee ol kaa'ataa jechuudha. Doolaaraan lakkaa waan ta'eefi. Waan lakkaa'u yoo natti fakkaatu Itoophiyaa keessatti yoo lakkaa'es qarshii birriidhaan lakkaa'u waan ta'eef jechuudha. Egaa baay'een keessaan sababii isin laayikii gootaniif, sababii isin sabiskiraayibii gootanii ilaaltaniif yookaan fayyadamu yaa ta'uyyuu malee wanti nama dhuunfati irraa muramu tokko hin jiru jechuudha. Namni tokko laayikii godheedha, namni tokko sabiskiraayibii godheedha, namni tokko viidiyoo tokko ilaaleedha. Wanti ani fakkeenyaaf viidiyoo namoota nan ilaala yoo ta'e wanti narraa irratu hin jiru. Garuu yeroon ilaalu mastaawaqaan jira. Mastaawaqaa sun waan itti galuuf duwwa kaampaaniin mastaawaqaan ilaalameef santu nuu kaffala malee nama dhuunfatitu nuu kaffala miti. Isin egalee miti. Baay'een keessanii yeroo namni qarshii argate yeroo sabiskiraayibii godhaa jennee kadhannu baay'een keessanii jaalattan. Akka waan kiisii keessanii nuu kaffalamuutti waan ilaaltaniif jechuudha. Innaa akkasii miti gaa'is dhugaas ni jedha. Nurraa kan eegamu yoo yeroo qabaattan fakkeenyaaf yoo yeroo qabaattanii wanti nani gadhiisu jechuudha. Isin ilaallataa isin fayyada ta'e ilaala. Garuu immoo osoo yeroo qabiin dhiphattanii ilaalinaa. Dhiphattaniitu ilaaluun qabdan. Garuu yeroo qabaattaniitu wanti ani gadhiisu fakkeenyaaf waa'ee. Meeshaa tokko yoo baruu barbaadde gatii meeshaa tokko yoo baruu barbaadde gatii san deemetoo waan si hojjechuu nan danda'a. Waan akkanaa yoo akkasiin hojjedhu barbaadan hedduun keessan na gaafatanii waan baay'een isin hojjetan gatii televizyiinii gatii lafaa gatii wanta adda addaa isin hojjeddeen jira. Fakkeenyaaf wanti sun wanna si fayyadu yoo ta'e ilaalaa wanta si fayyadne yoo ta'e immoo dhiisaa isin jedha yeroo hundumaa jechuudha. Kana fakkaata arri wanti nani isin qabadhee dhufe kana maal inni. Fakkeenyaaf ani warra Ameerikaa jiran guddaa galateeffachuu nan barbaada. Sababni isaatis jechuudha ana Itoophiyaa keessatti homtuu nan ilaala. Homtuu warra Itoophiyaa jiran osoo hin taane kan na ilaalan warra Ameerikaa jiran baay'een isaanii warra Dubaayi jiran warra Saawudii Arabiyaa jiran jechuudha. Kanaafuu warra viidiyoo kiyya ilaalan hundumaa isin galateeffadha. Warra Dubaayi jiran keessattuu shamarran biyya Arabaa. Dhugaa dubbachuudhaaf sadarkaa tokkoffaarra kan jiran Ameerikaadha. Garuu akkamitti akka ta'e hin beeku. Yeroo baay'ee wanti nani dubbadhu waa'ee shamarran biyya Arabaa waan ta'eef isaantu ilaala jedhee tayyaada yeroo baay'ee viidiyoo jechuudha. Garuu sadarkaa tokkoffaarra jira Ameerikaan jechuudha warra viidiyoo na ilaalan keessaa. Inni sadarkaa inni lammaffaa UAE jechuun Dubaayi jechuudha. Ijoollee shamarran Dubaayi jiran. Inni sadaffaa shamarra Saawudii Arabiyaa jiran. Inni kaan gadi bu'aa waan ta'eef bakka isaanii gadi jechuudha. Itoophiyaan gonkumaa hin jiru. Innaa akkasii isiniin jedha warra Ameerikaa jiran, warra Dubaayi jiran, warra Saawudii Arabiyaa jiran guddaa galatooma. Ammas immoo ani yeroo hundumaa iyyuu jechuudha wanta na fayyade tokko kan isinitti himu barbaadu jechuudha. Wanti na fayyadne tokko jechuudha gonkumaa iyyuu akka na fayyadne isinitti himaa.
እና አካሲ እኒ ከብራሞ ጆለ ሄዱን ዩቲዩበር ተከምት ቪዲዮ ጋዲስ ማለት ነው። አከምት ካሜራ ዳን ካሜራ ኖርማል ዳን አከምት ቪዲዮ ወራባማ ካሜራን ከኛ ነማ ጅብሲሳ ንቶ ኮፋን ስልኪ ከሰ ቁልቁል ለይሱላ ስልኪ ከስ ቁልቁል ለይሱ ሮስ ለንጀዶ ባይን ከሰ ቪዲዮስ ደቂያ ቁዳን ወራቡዳፍ ዶን ቀቡ ምናምና ሲንጀቾ ዳንዳ ስልኪ ከሰን ማልዳ ስልኪ ከሰን ወዶ ሞፋ ወጋ ሰዲ ወጋ ፍሪ ዱራ ተውባቴ ባሬዳ ዳይዴታ ያድ ከሩ አማፍከን ቀብደን እየሰታናን ፎቶ ዋን ሲንፈያ ኔ ፋይል ያዳዳ ካን ሲንፈያ ኔ ዲሌት ቆዳ እኒ ብራማሊዳ ቪዲዮ ኖርማል ደን ካሜራ ኖርማል ዳማና ኔ ቲኖጆቻ ድሮ ካሜራ ቢዩቲ ካሜራ እንድራ ከሩ ቢዩቲ ካሜራ ዶ ፈየ ደምተኒው ሰገለ ሲኒ ወራቡ ቢዩቲ ካሜራን ደቂቃ ሰዲ ወራብ ይሄ ስዊት ካሜራ ቢዩቲ ካሜራ ቢዩቲ ፕላስ ምናምን ካንጀራ ወጀራ ካሜራን ጋራጋራ አፕራጆቹ ለፕሌይ ስቶሪ ደንተኔሮ ቡፈቹኒ ደንዴ ሱጋሩ ሳገሌ ወራው ስዊት ካሜራ ስተ ቢዩቲ ካሜራ ቢዩቲ ፕላስ ተ ሳገሌ ሲኒ ወራ ወንት ሲና ሶፍተን ሂንዳጋ ሞቹ ዳዮ ከነሞ ቪዲዮ ሂኖጀቱ ሲሊ ከና ወራቡ ደንዳ ጋሩ ም ደቂቃ ሰዲ ወራባ ደቂቃ ሰዲ ቦድ ሂ ወራቡ ሰራቦዴ ሳገሌ ጋ ዱዋራቹ ከናፉ ኖርማሊ ኖርማሊ ሲቲ ከሰኒ ደቂቃ ቁጥን ደቂቃ ቁጥሽንም በርባዳ ወራቡን እንደንደሱ ለታስኒት ሙበርባዳ ቪዲዮም አከምት ገዲስታ ቪዲዮ አከምት ገዲስታ ወይተኒ ወር ኮሜንት ረክና ገፈተን ዩቲዩብ ይፈንተኒው ጅራተን ጀቹ ባይ ሰልባዳ አመኩን ፈከኝም ዩቲዩብ ይሮ በንተና ከም ኢሜል ይትገልጭተኒ ፓስወርድ ይትገልጭተኒ ወንተ ገረገራ ትምት ከሲንጋፈቱ ይህ ኮዲስኒ ኤርጋሜ ኮዲስን ትጉተኒ ቬሪፋይ ጎተኒ ወንተ አዳዳ ጎተኒ ትካኑ ዩቲዩብ ጅራመቹ ዮክንሞ ዩቲዩብ ከፈልቲ ካንተ ኡደንደኡ ሰዓቲ ኩማ ፍሪ ጉተኒ ሰብስክራይብ ኩማ ተኮ ጉተኒ ዋን ፋይዳ ፋይ ኦልፋታ ዩቲዩብ ባሉ ዳባይ ኦልፋታ ኢምቤክተን እንዱም ትከሰን ወሪ ካነ ድሮ ባንተኒ ቤክተን ጅራ ሁን ወኑ ነው ሆፕሰና ወርባት ሰና ቀርሺ አጋሚቱ ሲከፈላ ወርና እንጀተን ሬጅራ ታንዴ በካናቲ ኦኬ እና ወንተ ባይ ጅራ ሰደርካ ሰነርከ ደብርቴቲ ሰደርካ ፓስወርድ ሰደርካ ኢሜይል ሰደርካ ዩቲዩብ ክሬቲት ጎቹ ቬሪፋይ ጎቹ እርገዋን ተሰኑንደ ደብርቴቲ አከምት ቪዲዮ አፕሎድ ዮክንሞ ቪዲዮ ዩቲዩብ ደብሱ ሲዲ ዩቲዩብ ከሰ ዮጋልቱ አከ ፕላስ ይመለቶን ፕላስ ዮክንሞ መለቶን ኢደው ይፍቲ መለቶ ኢደው ዮጡ ቀቹ መለቶ ኢደው ዮጡ ቀ ኢነርከታ ቪዲዮ አፕሎድ ጎ ላይቭ ምናምን ካንጀሉ ጅር ካናፉ ንርገጠጩ እና አካሲሲን እንጀቹ ባርባዳ እና ባየሳ ቪዲዮ አፕሎድ ጎዱን ባየሳል ባዳ እንዲ ብራውንት ለሲን እንጀቹ ባርባዱ ማለዳ አባይ ረቀሽ ወንታኒ ሲን እንጀቹ ባርባዱ ወሪሙ አጋሲኒ ካፈላ ማለት ያኛው ያደለሚያ ቻርጅ ላይ ነው ግን እንዳትነካ ላማ እሱ ቻርጅ ያረገ ባዶ ነው ቴሌቪዥን ይሄድ ከዛ ጣወታል ማታ ከዛ በኋላ 100% ከሆነ ትምህርት ጫወታል ትቆጥቃል ይሁንና ቆጣ እና አካሲ ሲንጀላ ባይን ከሰን ጋሺ ሜቀሲ ከፈለመ ዩቲዩብ ዳና ጀታኒ ነጋ ፈታኒ ጀርታ የሮ ላይቭ ለሴኑ ቀርሺ ባይ ሲና ማልሴታን አክመንዱለት ሲንጀደ ነምኒ ኩማቁን ከፈለ ሙጀራ ነምኒ ኩማሸንካ አናም ኩማጃና ከፈለ ምብይ የሮቱ ኩማሸና ከፈለ የሮቱ ኩማጃና ከፈለ የሮሉ ምና ከፈለ ምብይ ከነሮሉና ከፈለ እና የሮ ቪው ባይ ያርገደ ባይና ከፈለ ማ የሮ ቪው ጥቃደ ደሞ ናን ከፈለ ሙጀቻዳ ከነፈቃታ እና አከለ ሲንጀቹ ባባዳ ይሮ ተልቀባት ቻናል ከማቀጥ ተሰብስክራይብ ጎቹ ለማቲ ታካስ መስመለቶ ብልብላ ጥቁዳን ይሮንግ ማተተማን አከስም ብረና አጋውና አፍቆዳ ቪዲዮ ኩኒ ሞጋፊ ቀብደንጀቹ ለጋፊ ቀደን ጋፊ ከረከራስ እንደሆነ ደብሳን ተኮን እንጅሮ ወተ ጋፊ ሲኒት ታይሁን ዱማ ሆና ጋፋቹን እንደንደሰኒ ገለቶ ማውራ ብላ ሲንጀራ ጣባይ ባይ